marbe agiftico. Yalo. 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 Si jalata yala marbe. Yala marbe agiftico. Yalo. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamu jaallatamu obboloota koo toora yuutuubii koo jalatti argamtan akkam jirtu nagaa keessanii walaa barruu obboleettii keessan masarati yuutuubii koo sabskiraayib laayik koomantii gochuun dhiisinaa waan inni sirratti gadhiisu hundumaa ilaalaa laayikii sabskiraayibii naaf godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha walaa barruu nagaa keessanii miti. Walaa barruu keenya keessatti mudannoo tokko isinitti hima biyya kana yeroon dhufutti jechuudha hundumti keenya afaan hin beeknu dhaqiitii mucaa fidiinaan jetti maadaamiin koo dhaqee yeroon ani mucaa fiduu wallaalutti farshaa ganama mana waan hin qulqulleesseefu farshaa fideetaniin fuuldura ishii kaa'ee jechuudha. Mudannoo koo inni itti aanu immoo ammas dhaqiitii mucaa fidiinaan jette yeroo ishiin dhaqee mucaa fidiinaan jettu amma immoo caammaa jechuudha iddoon as takkaakkalee fideetan fuuldura ishii kaa'ee jechuudha mudannoon keenya hedduudha. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamu jaallatamu obboloota koo toora yuutuubii koo jalatti argamtan akkam jirtu nagaa keessanii walaa barruu obboleettii keessan masarati yuutuubii koo sabskiraayib laayik koomantii gochuun dhiisinaa waan inni sirratti gadhiisu hundumaa ilaalaa laayikii sabskiraayibii naaf godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha walaa barruu nagaa keessanii miti. Walaa barruu keenya keessatti mudannoo tokko isinitti hima biyya kana yeroon dhufutti jechuudha hundumti keenya afaan hin beeknu dhaqiitii mucaa fidiinaan jetti maadaamiin koo dhaqee yeroon ani mucaa fiduu wallaalutti farshaa ganama mana waan hin qulqulleesseefu farshaa fideetaniin fuuldura ishii kaa'ee jechuudha. Mudannoo koo inni itti aanu immoo ammas dhaqiitii mucaa fidiinaan jette yeroo ishiin dhaqee mucaa fidiinaan jettu amma immoo caammaa jechuudha iddoon as takkaakkalee fideetan fuuldura ishii kaa'ee jechuudha mudannoon keenya hedduudha. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamu jaallatamu obboloota koo toora yuutuubii koo jalatti argamtan akkam jirtu nagaa keessanii walaa barruu obboleettii keessan masarati yuutuubii koo sabskiraayib laayik koomantii gochuun dhiisinaa waan inni sirratti gadhiisu hundumaa ilaalaa laayikii sabskiraayibii naaf godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha walaa barruu nagaa keessanii miti. Eebbaaf naataa isiniin jechuun jaaladha. Har'a garuu gorsa xinnoo tokko qabadhee gara keessan dhufe jechuudha. Sana dura yuutuubii kootiif warri haaraa taatanii yuutuubii koo sabskiraayib gochuudhaan maatii koo ta'a. Yuutuubii koo laayik sabskiraayib gochuudhaan sheer gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha walaa jabeessinu isiniin jechuu jaalladha. Mee akkuma mata duree koo irratti argitaniyyuu seenaan hojjetiin seenaa hojjedhu darbi seenaa hojjetteen darbi seenaa hojjedhu darbi seenaa hojjetteen darbi jedha mata dureen koo maaliifan kana qabbee dhufee laata walumaan kan hordofnu ta'a. Egaa namni ammuma beekumsa isaatii wal gorsaa seenaa hojjedhu darbi seenaa hojjetteen darbi kan hin jedhee fi sababa hin qaba jechuudha. Egaa haalli mijatu ani akkuma argaa jirtan amma na danda'ameetti isin waliin ani hirmaadha yeroo qabutti liibiseene ana amma liibiseene viidiyoo waraabaa jira. Guyyaa waaqayyoon na gargaare immoo waan hundumti isaayyuu waan hojjennu waliin argina gara fuulduraatti jechuudha. Inni caalu murannoo fi kaayyoo qabaadhu. Dhalli namaa murannoo kaayyoo abdii yoo qabaate isa jalqabaatti waaqayyoon abdatee yoo ka'e wanti nuti iddoo namni hin geenye gahuu dadhabnu tokko hin jiru. Jalqabatti maaliifan gara kana dhufe isinitti fakkaata yoo maatiin adabanii addana guddisiisan yaa adda cite yoo milkaa'e immoo milkaa'e nambosoota waan nama ofii keenyaaf qabnuu fi albuurni nuti qabnu dhugaa dubbachuuf irraa hafeetu namaaf ta'a jechuudha. Garuu nuti kan nama haala keenya hawwina malee amma meeqaatti amma waggaa meeqaatti amma bara meeqaatti haalaati kan nama hawwina. Nuti ummata baay'ee bal'aa ummata baay'ee guddaa ummata baay'ee
beekumsa qabuudha dhugaa dubbachuu fi taanaan jechuudha. Uummanni nuti afaan kana dubbannu uummata biyyoota haalaa keessas yoo ta'e iddoo garaagaraatti uummanni keenya uummata deemedha, uummata guddateedha. Garuu immoo kaleessa akkas ture isaan akkas ture kaleessa jechuu dhiisnee aniifati kootu seenaa hojjenna seelaa dhiisnee seenaa hojjenna si jechuu jaalladha. Obboleessa kiyya obboleetti kiyya gorsa koo kana yoo si hin tuffatin gorsi hin tuffatamu. Ogummaa kan qabu jedha Salamuun Macaafa Qulqulluu keessa hubataan gorsa dhaggeeffata jedha. Ennaa kanaaf jennaani jechoota nama sadii wal duukaa na mudate jechuudha. Jechoota maaliif eebiluu utuu jammartee maaliif dhiiste yoo naan jedhuni namni keenya nama hin jabeessu. Namni keenya waliin jabeessu. Kanaaf jedheetaniin abdii kutadhee jidduun dhiise sirii isaayyuu balleesse naan jedhe. Tokkommoo maaliif yuutuubii afaan nama qaanqaa yookiin afaan kee dhiistee afaan nama biraatiin banattee hojjechuu jalqabde jedhee gaafa nan gaafadhu saboonni biraa wanta xiqqoodhaanii nama guddisu jedhe. Namoonni biraa yookiin saboonni obboloonni keenya Habashaan wal guddisu dafanii wal guddisu. Ennaa saba koo jibbeetoon ta'e waliin guddisnu waan ta'eef wal guddisaa waliin jabeessan jiru waan ta'eef kanaaf afaan isaaniitiin banadhee ani jechoota sanallee yookiis immoo afaan kanallee baay'ee hin beeku naan jedhe kunis. Yoo naan akkanasiin hin jedhu an gara miidiyaatiin dhufne yeroo sana amma immoo diiteel keessa galii yoon ilaalu akkamitti wal guddisuu keenya maaliif akkas ta'e obboloonni keenya baay'een abdii kutatanii callisanii abdii kutatanii taa'aa jiru. Obboloota keenya please walaa jajjabeessinu walaa guddisnu. Obboloonni keenya achi as dhufanis maaliif abdii kutatu? Abdii kutachuu hin qaban. Abdii torree akka isaan ka'anii jajjabaatanii ka'e hin dandeessa abdii kutatiin jabaadhu waliin jenni jabaadhuu barreessina yeroo mara kunuutii keenya jalatti jabaadhuu nuti barreessinu dhuguma akka obboleessi sun yookiin akka obboleettiin sun jabaattu gochaa jira ati akkas gochaa jirtaa maaliif hin akkanasiin jedhe beektaa viidiyoo nama tokko hin dhaggeeffanne viidiyoo nama tokko otoo hin dhaggeeffatiin dhaqneetu laayikii tuqnaa komantii keenyaa fi jabaadhu jechatatti safna barreessinaaf. Jabaadhuu nuti jennu kuni afaan keenyaan immoo gochaa keenyaanidha isa jedhudha. Gochaa keenyaani maaliif dhaloonni keenya haala kajeelu maaliif namoota biraa kajeelu amma yoomitti aniifati har'a seenaa ta'uun ta'e seenaa hojjennaa siin jechuu barbaada. Seenaanii hingaa seenaan hojjetamee darbeera. Seenaan garuu bara baraan hin jiraata jechuudha dhaloota dhufu faana. Siidaan seenaa hin jiru. Seenaanii yoo ati hojjette seenaan sin dagatu obboloota koo ka'a jajjabeessaa kottaa ka'a kaana wal harka wal qabannee wal jabeessinee wanta nurra ga'e kana mudannoo nurra ga'e yookiis immoo wanta nurratti fe'ame kana wanta haamilee keenya haamilee dhaloota keenya haamilee keenya duubatti bottatu kana dhiisnee wanta haamilee keenya jabeessu wal kaasna. Obboleettii koo meeqa qabda wanti kee keessaa meeqa qabda akkaawuntii meeqa qabda obboleettii kiyya amma anis hin jedhu keessaa masarratti saskiraabii yookiin wanta akkas inni kun gadaanaa yookiin gadi bu'aadha kana guuttachuu akkasitti kaatee dhuftee naan hin jedhi dhugaa dubbachuuf ani isa kanaaf miti ani yaayyoo yookiin mul'atan qaba. Gaafuma hin jammarus jechuudha dhugaadha haalli ani keessa jiru hundumtuu nagaadha garuu immoo sagalee baasuu irratti wantoota akkasii hojjechuu irratti bakkiyyuu jiru maatiin eegumsa guddaadhaan nama eegu waan ta'eef biyya nani jiru biyya Saudi Arabiyaa keessatti immoo silkii qabatanii odeessuun baay'ee hin ulfaata jechuudha. Kanuma rakkinni jiru malee rakkina mana keessatti rakkina tokko hin qabu galanni waaqayyoo haa ta'u mindaa koo jaan argadhaa hojiin koo eebbifame waaqayyoon kan hin gaddisiisne hojjechaa jira jechuudha galanni waaqayyoo haa ta'u. So waan biraa rakkina hin qabu. Rakkinni jiru jiraate akkananii haala kana fayyadamu hin barbaadanis hin beekanis. Kanaaf isa kana jennaani ani ammuma xinnoo fi nama faana wal baruun iyyuu waan guddaadha isa jedhamuuf mul'ataaf kaayyoo
guddaan qaba gara fuulduraatti immoo yoo waaqayyo jireenya nuu kenne walumaan argina jechuudha. Maal akkan hojjedhu saba kootiif garaadhaaf hin jiraadhu. Dhugaa dubbachuuf garaaf jiraadhee darbuurraa dhugaaf jiraadhee darbuu naa wayya. Seenaa hojjedhee darbuurraa seenaa hojjedhee darbuu naa wayya. Laal lafa kanarraa atis anis hin darbina. Seenaan garuu dhaloota keenyatti darbee jiraata jechuudha. Seenaa dhiisnee seenaa haa hojjennu. Kanaaf akkamti qabdanii ijoollee keenya ol guusaa guddisaa dammanaa yookiis immoo ida'aa guddisaa jajjabeessaa biyya yoo xinnaate mooraalii kennaa fi birrii namaa kennu jaara mooraalii namaa kenni. Birrii nati namaa kennitu dhumuu danda'a. Ijoolleen keenya mooraalii dhabanii duubatti hafaatii jiru. Abdii kutatanii duubatti hafaatii jiru. Obboloota keenya abdiin kutatii obboleettii koo murannoof muuxannoo qabaadhu. Waaqayyoon abdadhu. Kanaa achitti duubatti hin deebi'in. Abdaan duubatti hin deebi'in. Murannoo fi kutannoo qabaadhu. Kaayyoo qabaadhu. Damma namatti hirkattee hin deemin. Namatti hirkattee hin deemin. Waaqayyoon abdadhu. Waaqayyoon abdatanii leeyyoon hin jiru waan ta'eef akkuma diraamaa koo keessatti kanaan dura hojjedhe diraamaan sun hojjedhe kanaa miti. Aan jireenya mataa koorraa kan kaasee diraamaa sana hojjedhe jechuudha. So kanaaf jennaani namummoo haaluu bahuudhaaf hin dhimmina. Waaqayyoo waan gaarii yoo isin hojjettanii waaqayyo waan gaarii isin hammachiisa. Kanaaf jennaan kottaa buloonni keenya abdii kutatanii akka isaan duubatti hin deebiin akka isaan waa hojjechuu jammaranii abdii kutatanii duubatti hin deebinee fi ati ka'i ani nan ka'a harka wal qabannee walaa jabeessinu yuutuubii walii gaafa ilaaltanii jabaadhu jecha jettu qofa keessee hin bayin ilaaliif biyyaans yoo xinnaate daqiiqaa 5 daqiiqaa 6 ilaaliif yoo immoo daqiiqaa dheeraa ta'e daqiiqaa 15 akkasoo ta'e yeroo qabaatte ilaaliif gargaarsiisa kana yoo ilaalteefidha. Sana booddee komantii kaa'eef yoo sana hin taane taane garuu akkasumaan dhaqnee xuqnee jabaadhu jennee sabiskiraayibii keenya yoo baane yuutuubiin yeruma xiqqoo ture yeruma sanatti irraa kaasa. Maaliif jennaan hin ilaalamne faayidaan irra hin oolle jechuudha. Kanaaf wanti obboleettii kana wanti obboleessa kana gargaarte hin jiru jechuudha. Maal jennaan in ilaalleef yeroo ittiin kennine gargaarsi keenya honnee keenya irraa otoo hin ta'in zimjin irra keessa jechuudha. Irra keessa miti dhugaa keessaa walaa jabeessinu dhugaa keessaa walaa gargaaru. Ammuma kana viidiyoo kana waraabaa jiru maatii bira ilaalaatiin kan waraabaa jiru. Dhugaa dubbachuuf mudannoon hedduun qaba. Mudannoon kun lakkoofsaan diraamaa wantoota adda addaan qaba waan inni hojjetu. Garuu isa ta'uun taane isa kanatu jechuudha keessa koo na cabse jechuudha. Yookiis immoo keessi koo maaliif akkamitti mudannoon sun duubatti hafee namni tokko akka wal gorsiu akka wal jajjabeessu isa kana dursuu barbaadeetanii kan naan viidiyoo kana waraabuuf abdiin kutatiin namni kaayyoodhaaf bahe namni fiigicharra jiru duuba isaanii ilaalu argite namni fiigicharra jiru immoo abdii kutachuu hin qabu. Kufee ka'eetu dhumarratti kaayyoonsaa maal ture fiigee mo'uu ture. Kaayyoonsaa fiigee mo'uu waan tureef jechoota namaa hin ilaalu. Aamileen kee jecha namaan duubatti hin harkifame. Aamileen kee ati eessa keessaa ati nama hin taatu siif moo hin darba jechoota warroota akkas jedhanirraa of eegi. Maal abdadhu? Waaqayyoon abdadhu. Maal abdadhu? Honnee yookiin murannoo kutannoo keetiin ka'e. Lafti eenyuyyuu ga'e ga'uu dandeessa. Kaayyoo qabaadhu. Keessuma obboloonni koo shamarranii ofitti amanamummaa qabaadha. Ofitti amanamummaan hedduu gaariidha. Ofitti amanamummaa qabaadhu. Konfiidensii qabaadhu. Ofitti amanamummaa qabaadhu. Waaqayyoon abdadhu. Waan hojjettu immoo amanamummaa yookiin immoo konfiidensiidhaan hojjetu. Kana achitti iddoo namni hin geenye wanta ati hanqattuuf iddoo namni kamiyyuu ga'e iddoo gurguddoonni ga'an kamiyyuu ga'uu hin dandeessa. Kanaaf waanuma argiteef mucucaattanii hin kufinaa. Waanuma argitaniif harka keessan hin kenninaa. Duubatti hin harkifatinaa. Kanaaf isiniin jedha obboloota keenya walaa jajjabeessinu. Obboloota keenya ol dhufan jiranii dhugaa dubbachuufanii yoo fedha keessan ta'e sheernaaf godhaa. Yoo immoo isinitti tolle dhiisaa. Yoo fedha keessan ta'e sabiskiraayib laayikii keessanii komentii keessanii na jajjabeessaa. Kuni jaalalaadha. Isinii galtee jaalala ani nama kiyya ta'e gonkumaa haala hin jiru keessa irriba kiyyarraallee kute amma gargaaru nan gargaara jechuudha.
karaan danda'e jechuudha dhugaa dubbachuuf obboloonni keenya sabskiraayibii guuttatanii sa'aatiin isaan hafee sa'aatiidhaaf kan duubatti hafaa jiran meeqan isaaniiti otoo baratanii sa'aatiin isaan hafee sa'aatii dhabanii duubatti kan hafan baay'ee isaaniiti nuti obboloonni biyyoota garaagaraa jiru baay'eedha galata waaqayyo neetwoorkii kan fayyadamnu jarreen waaqni eebbisee kana waaqni eebbisee waaqni eebbiseedha akkas maaliif bifa mannaan hin jedhi kanaaf isaan kan isaanii fayyadamna maal ta'a halkan tokko kan abbaa tokko irra bulchiteef yoo itti guutte sa'aatii yoo irra bulchiteef please wal gargaaraa walaa gargaaru irra walii bulchaa sa'aatiis walii waraabaa walii guutaa yeroo qabaattan immoo seenaa waliif dhaggeeffadhaa please obboloota keenya maa duubattafna maaliif amma yoomitti namni quba nutti qaba amma yoomitti otoo of uummata bal'aa taanee jirru haalaatiin uummata hawwina mee ilaalaa obboloota keenya abashoota akkatti isaan wal gargaaran